Isaa dasitaan osoon jirtuu si dhaala. Lafaa kaywaa sadi yaamuun si geeyse. Lafaa kaywaa sadi yaamuun si geeyse. Isii yaamuu yoo namaatti gubaala. Afaanuma kee dachii kasadeessu diini. Azaaba kamii balaa si buute caala. Boruu maminii kunoo dasitaa laboobi. Boruu maminii kunoo dasitaa laboobi. Kunuun badaduu gudaa dafii si laala. Amrii tahuu jiraatu ka beeku waaqa. Amrii tahuu jiraatu ka beeku waaqa. Karaa dhugaa gorii loli dhiisi baala. Hin eeyhaminii khilaafi marii dabeessa. Hin eeyhaminii khilaafi marii dabeessa. Maqaa hamaan ifiin badaduu si faala. Gameessi namaa jiruu sareen jiraatu. Gameessi namaa jiruu sareen jiraatu. Madaafa dhabuus qawwee fudhatee utaala. Yookaa ganamii fagaattu odaatti yaami. Yookaa ganamii fagaattu odaatti yaami. Yoo akii uwwaate horii sukaala. Hulaa ifrii dasitaan kumaani guuta. Hulaa dilii dasitaan kumaani goota. Isaa ibliis dilii dur baase caala. Karaa badii nadhoo si duraa qajeelche. Karaa badii nadhoo si duraa qajeelche. Ilaali guyyuu kumaan dhalataa diqaala. Tilaataarraa badaa kasasuun bilaashi. Tilaataarraa badaa kasasuun bilaashi. Waraanuma keettu kaaftu karaa kutaala. Dadaa marii sirraa fi'ateen godaanu. Dadaa marii sirraa fe'ateen godaanu. Mariidha jennaadha isaa horittuu si laala. Jimaan tuqinii karaabsu biraa fagaadhu. Jimaan tuqinii karaabsu biraa fagaadhu. Sagaallan immoo reedha ka nyaatu baala. Himteedha jee gariin kijibaatti nyaata. Himteedha jee gariin kijibaatti nyaata. Baraa garii waan qoshaasha mataa gulaala. Ammaas kamaa marii jiruun taraaru. Ammaas kamaa marii jiruun taraaru. Mariidha jennaan isa horittuu si laala. Ammaas kamaa marii jiruun taraaru. Ammaas kamaa marii jiruun taraaru. Marii jimaa yoo taate simee dabaala. Beelaali kunoo ka nyaatu hedduu maraache. Meelaali kunoo ka nyaatu hedduu maraache. Meelaali harkoo yoo feete dhaqii magaalaa. Akkana jedha Rabbi rahmata haa godhuufi. Walaloo biraa keessatti immasis akkana jedha Sheekh Bakrii Sabaloo. Lafaa ka'ii ka jiruu si dhorke kanaa galaasi. Lafaa ka'ii ka jiruu si dhorke kanaa galaasi. Wajeenyi fedhee yoo gooni lolee ni dhaama. Lafaa ka'ii ka jiruu si dhorke kanaa galaasi. Wajeenyi fedhee yoo gooni lolee ni dhaama. Abbaan taligaa oduu lolaan facaasu. Abbaan taligaa oduu lolaan facaasu. Ammootti ka'uu dhiyaatu namaa fidaama. Afaan Oromoo kunuu dhabamuudha yaada. Afaan Oromoo kunuu dhabamuudha yaada. Osoo qotiyoo ta'ee mogolee dhaama. Lafaa kayyaa boruu dasitaan siyaama. Lafaa kayyaa boruu dasitaan siyaama. Dhiboytu atuu ni beeyta oduu sidaama. Ni quufte jee yookii hidhee si dhaana. Yookii horii hortee si saama. Sunaan si barii dabeessa ta'uu si beeki. Sunaan si barii dabeessa ta'uu si beeki. Barii sodaa yoo taate sumaa imaama. Akkaan si barii dabeessa ta'uu si beeki. Akkaan si barii dabeessa ta'uu si beeki. Barii sodaa yoo taate sumaa imaama. Sunaan si barii dabeessa ta'uu si beeki. Marii sodaa yoo taate sumaa imaama. Baqadhu jan suma dura baqataa jedha. Barii jihaadaa yoo jaarre sumaatu diiga. Barii jihaadaa yoo jaarre sumaatu diiga. Gameessi hamaa dafee bufatee ni jaama. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinin jenna insha Allah. Barakallahu fikum. Dhiyaadha. Insha Allah guyyaan kun guyyaa jabaadha. Salawaata rasuula irrattis buusuu hin dagatina. Barakallahu fikum. Ulamaa'ii teenya ta duuteefis rahmata kadhachuu akka hin daganne, ka jiruufis rahmata kadhadha, ka du'eefis rahmata kadhadha. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair jazaa. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee. Akkam nagaa Ustaz? Nagaa, alhamdulillah. Gaafiin qaba. Gaafiin tiyyallee waa'ee abbaa warraa fi haadha warraa keessaa. Awwala yoo wal barannu waadaa walii seennee turre, osoo nikaa hin hidhatin hin dura jechuudha. Waadaa walii seentan. Ee, osoo nikaa waliin hin hidhatin hin dura. Osoma wal janajana irra jirru jechuudha. Achi waadaan inni immoo na seensise keessaa ani haadhaaf abbaan kiyya akiraa deemee, rabbi isaanii araaramu. Ayyee, rabbi jannataan haa qananiisu. Amiin. Yoo si gane lafeen haadhaaf abbaa kiyyaa sun naa waraantu jedhi waadaa naa seenii naan jedhe. Yoon si gane lafeen haadha abbaa kiyyaa naa waraantu je'iiti waada naa seenii je Muhammad. Ee, waadaa naa seenii naan jedhe. Anillee akkas jedheeni waadaa seenii. Odoo nikaan hidhatin hin duramu. Atilleen odoo nikaan hidhatin yoon gartee si gane lafeen haadha abbaa kiyyaa warri qabrii jiru san naa waraanuu jettee waada seenteef. Ee, yoo ergadhee warri keessan na didellee akka nan ganne naa kakadhu naan jedhe. Akkana edha. Haya, sanoo kakattee duubata lamadaa step lamadaa. Kakadhee ergatee nikaa hidhannee turre. Oo, hayyee, atilleen kakatte yoo gartee warri keenya didees maal jettee kakatte ati? Yoo warri keenya didellee maal jettee kakatte? Lafeen haadhaaf abbaa kiyyaa sun naa waraantu jedhi naa kakadhu naan jedhe, akkasin jedhee kakadhee kanillee. Yoo warri keessan na didellee akkana hin gannee lafeen haadha abbaa kiyyaa naa waraantu jii naa kakadhuu jee. Akkas jedhi naa kakadhu naan jedhe. Kakadhe, erga kakadheefiin booda ergannaan illee warri hin dinne nikaa hidhannee turre. Hayyee, hidhamtan. Achi booda haga amata akkas hojii turree wal ta'uu dadhabnee gara gargar yaa'uutitti geenne. Achi yeroo immoo kana nikaa sirraa buusaa irra geennee jennaaniin kakuu gaafsan yaadadhu naan jedhe. Nikaa siituun nikaa narraa buusi jeeni. Sirraa buusa jennee walumaa gallee wal lollee jennaan inni illee sirraa buusa naan jedha, inni illee ishii jedheen, achi ka'ee amma gaabbee sirraan buusu kakuu gaafsan yaadadhu naan jedhe. Odoonuu sirraa buusa jedhee deemuu qabdu kakuu sanii gattee naan jedhe. Kakuu san gattee yoo nan sirraa hin buusa jeellee nikaa gartee ati kakuu gaafa kaanii san yaadadhu yookaan lafee waraantu jettee jirta sin ganu. Ee, waan an jedhe godhii naan jedha, achi kalaas ani hin godhuu jedheen. Waan an jee godhi yookaan kakuma san yaadadhu jee. Atillee nan hin godhu jetteen. Ee, anillee san hin godhannaan inni kakuu gaafsanii san yaadadhu odoon sirraa hin buusadhe akkamitti deemuu waddaa naan jedhe. Kanarra kakuu kanaaf maal godhuu qabu? Ayyee, hanga sumaami amma kakuurraa si dubbanna. An kakuma sanarraa hiikkaa si ka barbaadu akkama qabu. Ani kakuumaarraa dubbadha malee ta hiikkaa isinumaa fixata. Ta hiikkaatii miti. Amma tanuma kakuutiin dubbadhaan. Ee, tama kakuu barbaada waan nan isimai. Ayyee. Akkasumatti obsi, hin cufin. Obboleen teenya waan jettu, gurbaa wal jaalatanii odoo wal janajjanu jiranii, yoo gartee na gantee lafeen haadha abbaa kiyyaa gartee naa waraanu jii naa kakadhu je'een. Talamadaa irratti illee yoo warri keessan ergadhee, warra keessanitti ergadhee, yoo warri keessan na didellee, ammaas gartee naa kakadhu akka gartee ati nan dinne. Duraan dursee lafeen haadha abbaan kee yoo du'e, Rabbi rahmataa godhuu fi inni gartee yoo na gante, yoon gartee si gane, lafeen haadha abbaa kiyyaa na haa waraantu jii naa kakadhuun, هذا من الشرك، لا يجوز، hin dandeessu. Sigalee wallaahi jii naa kakadhuullee silaa yoo je'ellee, maas ta janjanaatii kakuu gartee walitti isinii kun ta gartee namni kun odoo wal janajjanu jiru akkanan akkaan sin ganne gartee. Waalaikum salaam. Miftaa, dhiyaadho. Akka gartee nan ganne lafee haadha abbaa kiyyaa naa waraanu naajii, wallaahi wabillaahi naajii. Fakkeenyaa wallaahiin itti kakachuu ni danda'ama. Amma fakkeenyaa namni tokko odoo janajjanu jiru, odoo isii janajjanu jiru, akka nan ganne gartee wallaahi naajii naa kakadhuun hin dalaytu. Mucayyoon tun anytime yeroo feetetti ati dubbiftee, isiin si dubbiftee, yoo ati akhlaaqni kee badaa ta'e si diduu dandeessi. Atillee isiilleen akkasumatti, atilleen isiin tun akhlaaqni isii yoo badaa ta'e yaada kee jijjiiruu dandeessa. Maaltu kakuu fide? Hanna yoo taate malee. Maaltu gartee yoon si ganee fi maarree inumaa san gubbaan lafeen aayyoo teeti irbuu wanni jaamaa shirki. Duraan dursee irbuu lafeen aayyoo tiyyaa naa waraantu, lafeen abbaa kiyyaa naa waraantu hin daleetu. Wanni akkasii wanni nama waraanaan jiru lafeen nagayaa naa ciiftu. Lafeen nagayaa naa ciiftu. Na dhageeffadhu uqtii. Sigalee lafee aayyoo teetiitiin gartee lafeen abbaa keetii ta aayyoo teetii si haa waraantu yoo ati nagante. Wanni akkasii hin dalaytu. Hin jiru kakuumi kun. Kakuun akkanaa hin jirtu. Shirkii. Shirkii. Abbaan kakachuu waan Rabbii asitti namni wallaahi, billaahi, tallaahi kanaa alatti namni kakatee shirkiidha, achi lafa kaaye. Ta duraa sanii wanni inni gartee nagantaatii naa kakadhuu jee lafee gartee lafeen si kakachiise, kakuun akkasiin jirtu lafa kaaye. Ta lamadaa inni yoo warri keessan dide, fakkeenyaaf yoo warri keessan dide jaama. Yoo warri keessan didees akkana hin ganne naa kakadhuun waan hin taane tun. Waan hin taane. Tanaafuu kakuun akkasiin jirtu. Wayita gartee nayii kijeeni hayyeesiin hiikaa jee atis nayii keetteeni as deebi'ee lafee san yaadadhu. Lafee gaafa kaan gartee inni si kakachiisan, wanni akkasiin dalaydu abbaa lafee wanni jaamaan jirtu. Biraa gale waan lafee fi kakuun akkasiin jirtu, dura kakuun akkasii baaxila. Si galtee immoo? Ee, naa galte naa. Akkas unoo viidiyoo marii geessiif hin jiru wanni akkasii, kakuun akkanaan dalaytu. Kakuun gartee faatee usaniituma gartee wayita janajjanaa lafeen abbaa keetii naa wara abbaa lafeen abbaa kiyyaa naa waraantu ji, taayyoo tiyyaa naa waraantu ji, ta warra keenyaa cufti nu haa waraantu ji, wanni nama waraanaa takka hin jirtu abbaa. Lafee tamtu nama waraana? Kakannaan wallaahi billaahi dhumatti hangasu. Hattaa fakkeenyaa wallaahi irratti yoo kakatte, sigalee waan hin taane irratti akkasi galatoome. Ayyee, dhageetti. Salaamu alaikum. السلام عليكم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee. Ustaaza keenya, gaafii takka qaba. Ayyee. Gaafiin kiyya daa'imman, fakkeenyaaf ijoolleen dhiiraa yoo dhalatte ji'a hagamitti kittaananii isin gaafachuu barbaada. Ijoolleen gizee dhalatte ji'a meeqa kittaananii tajattu? Duraan dursee shari'atti wanni jiru guyyaa gartee dhalatee guyyaa 7 rifeensa irraa aadaa aqiiqaa irraa godhaa. Guyyaa kana yoo kittaantellee ni dandeessa. Garuu immoo ijoolleen hadiisni gartee ama 7tti irraa kittaanan odoo gartee hin ballaqne duratti irraa kittaanuu dandeessa. Egaa takka achi dabree akka gartee ulmatti jechuun guyyaa dhalatee guyyaa 7, dhalatee guyyaa gartee 15, dhalatee guyyaa 20 irraa muruu ni dandeessa. Si galee odoon bal Gaafii lammaffaa jirta. Gaafii lammaffaa ustaaza keenya, amma fakkeenyaaf daa'imni tokko yoo dhalatte naannoo adda addaatti yoo handhuura irraa muran hin darbanii haga waan tokko kennaniifi jedhan, shari'atti akkamiin ilaallama wanni kun? Daa'imni wayita dhalate handhuura gartee irraa mura irraan darbanii yoo hanga waan takka godhanii wanni godhan tun maal? Horii faa kennaniifi jedhan. Horii eenyuuf kennan? Daa'ima sanii jedhan kaa. Wallaahi hin jiru wanni. Haadhatu daa'ima sanii kennanii jedhan. Wanni akkasii hin jirtu. Beektaa, wanni kun waan aadaan taane. Daa'ima gartee handhuura irraa muranii irraan darbanii, handhuura daa'imni irra goggogaa fuudhanii gartee irraa wanni godhanii darban. Sanii darban rakkoon qabu. Horii kannan malee maali? Ka gartee tuni warra gartee dubartii gizee gartee isiin deeysee ablee bira kaayanii gizee gabba'uu deemtu gartee ablee ilmoo bira kaayyattee gabbaatu ni beektaami? Hin beeke. Ablee gartee bira keeyseeti mucaa isii bira jinnii jijjiiratawii jinnii jijjiirattu hin jirtu. Sigalee tuni shirkii biraati. Harka irratti carqii takka godhaniif ilmoofis daa'imaaf carqii godhan. Haadhaafis carqii godhan. Haadha bira gartee ablee kaayan. Ilmoo ablee bira keeyseeti gabbaatee fincaantee deebiti. Ayyoon kun cufti waan hin jirre. Waan hin jirre. Akkasi. Kanaafuu daa'ima handhuura yeroo feete irraa murii darbi. Waa takka rakkoon qabu. Shirkii jechuudha kunniin martinooyyuu. Shirkii hin jirtu, wanni akkasii hin jirtu. Ayyee, jazaakallahu khairan. Salaamu alaikum Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Telefoonni directii hin dalagu. Telefoona hin dawwalinaa directii. Hello. Oh, assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka, gaafii tokko hin qabu. Ayyee. Sheeka, gaafiin warra isin nu barsiisaa jirtanirraa waa'ee uummata Nasaaraa fi Yahudaa kana yeroo isaan jayinanis kan kenna jedhanii Rabbiin nabiyyiidhaan sallallahu alaihi wasallam yoo dhuguma jayinanni kan keessan ta'e mee du'a hawwaa jedhiini jedhe, isaan immoo du'a hin sodaatanii jettan. Ayyee. Ana achirra wanti gaafii natti ta'e, Yahuudamaaf Nasaaraa qofa yookaan immoo warra Rabbitti hin amanne qofa akka du'a sodaatudha kan barachaa jirru. Garuu immoo nullee kun namni muslimaallee baay'een kama soomee salaatu kama karaa Rabbiirra jiru hundi keenya, fakkeenyaaf hangama kiyyaan du'an sodaadha, namni du'an sodaanne hin jiru, sheeka. Ayyee. Kanaaf akkami waan kun maal, nullee kun du'a sodaataa jirra, akkamitti jara bichatu sodaata du'a? Wanti kun kanaan taane. Akkasii miti dubbiin akkasii miti. Ka aayanni jettullee Yahuda. Nasaaraa miti, amma dhaggeeffadhu qajeelatti. Yahudaan ولتجدن أشد الناس sigalee ولتجدن أحرص الناس على حياة jiruu duniyaa tana namni akkaan jaalatu ka du'uun feene Yahuda. Du'uun feetu Yahudaan. Dhaggeeffadhu qajeelatti. Du'uun fedhan. Fakkeenya namni muslimaa namumma fakkeenyaa ni duutaa yoo jaaniin eeniin du'a jaa. Du'aaf ni qophooytaa, eeniin qophaa'u. Ni salaattii, ni soomantii, waa cufa gooti. Sigalu jiraami? Wayita gartee sakaraanni dhufee, sakaraanni sitti dhufee si dura kaayanii kunoo jannanni kana, ibiddi kana wayita jaan, jannanni kunoo kee kana jaanii gartee muslima taatee gisee wanni jaan ni feeta gartee Rabbiin qunnamuu. Eega si garsiisan. Sigalu jiraami? Yahudaan guutumatti wahuma gartee du'a jaan jiruu duniyaa malee du'a waan jaan guututti hin feetu. Akkas jechuudha. Amma si galtee maaliif jennaan walan yatamannawnahu abadan. Maaliif waan dalagan beekan, badii dalagu jiran beekan, hamtuu dalagan beekan. Fakkeenya fudhadhu, nama gartee ani muslima ifiin jedhu kagarii kan salaanne, kan soomanne, ka gartee waan adda addaa badii dalagu. Abooni duutee jira, boonii si gaa du'a nutti hin kaasini, duuma tanaan jibbaa jaa. Amma si galee duuma tanaan jibbaa jaa. Fakkeenya namni muslimaatis ka salaatu du'uu duuni duutaa yoo ta'e eeniin du'aa jaa. Garuu immoo ni salaataa, ni soomanaa, du'a gartee jiraachuu numa fedha, xiqqoo jiraachuu numa fedha. Gaafa immoo duuti dhugaa san gizee dhuftetti liqaa Allah, qunnamtii Rabbii ni jaalata. Si galee malaan? Akkas jechuu. Naa galee. Akkas. Ani amma fakkeenyaaf achi keessatti sheeka amma tokko Rabbiin galannaa waa'ee dubbii Rabbii kanallee hordofaa, salaataaf ani waan karaa Rabbitti nu ajajee kan amma tokko Rabbiin galanni hagoo hordofa. Garuu immoo wanti ani sodaadhu yoo jiraate, waan hundumaa caalaa fakkeenyaaf qabrii kana, gaafa guyyaa qabrii jedhamu kan akka malee sodaadha, beektanii sheeka. Yeroo immoo barnoota keessan dhaggeeffadhu nan dhaga'ama. Ayyee. Kanaaf ani isin gaafachuu barbaade, amma isa ta'ee jira sheeka, galatooma. Gaaffii lammaffaa gaafachuu danda'a? Haya, gaafadhu gaaffii lammaffaa, ayyee. Sheeka, nama tokko nama fakkeenyaaf marzii namatti godhee, namni kun shakkiidhaan namni tokko marzii nama godhee, namni kun marziin kun yoo kun quraanallee namatti qara'anii akka sheeyxana homaa waan hin taaneef, haga fedhe sheekni soo quraana namatti qara'e hin dubbatu miti namni marzii namatti yoo godhan. Kanaaf nama kana namoonni baay'een nama kana akkanatti qixaaxamuurraa iddoo beektanii mi warra jinnii waliin dalagu, ebalutu marzii si godhe, marzii si godhe jedhaniituma isaan jinnii waliin dalagan waan ta'eef namatti himan kunniin hin jiraniifi. Marzii jettamoo siirii jechuu keeti? Siirii jechuu keeti, marziin jiinqa siirii. Suma san, siirii ka of nama wallaalchisu san, kan qabeenya ofii akka hin beekne, bakka akka maraattuu akka ta'e namni jiraatu nama godhu san. Ayyee. Namni baay'een maaliif nama kana akkana qixaaxxu, warra siirii namarraa baasu san birallee geessanii booddee yoo too'ibatan rakkoo hin qabu jedhan, yeroo baay'ee akkas naan jedhanii, beektanii, faamilii kiyyarraa namni akkas ta'ee jira. Ani immoo haati kiyya duuteetuma duutuudhuma malee abadan utuu lubbuun jiru haati hedduu akkasitan hin dhattu, du'a isii wayya, rabba sirra qixaaxee boru rabba biraa kaa jira argatte wayya bakka akkasii hin dhattu yeroo baay'ee olola nama umrii dheeraa sababa marzii kanaatiif siirii kanaatiif siqaa keessa yookaan rakkoo keessa turtee dhaadhi haati kiyya. Ayyee. Kanaaf ani kasin gaafachuu barbaade, rakkoo hin qabu akkuma namoonni baay'een jedhan sani warra san bira fidanii warra namarraa hiiku moo maal jedhan? Ergit warri sun garuu dhuguma warruma shirkii dalaguudha. Laal, na dhaggeeffadhu, fixattee? Laal, wanni jiru ukti, warri siirii nama godhu kun siiriitti godhu ummaa ta'e qofaanii miti. Fakkeenya ummaa ta'e amma siiriitti godhanii dhamaasanii akka malee godhan. Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi, ergamaa rabbii, Labiid ibnu Asam, gurbaa Yahudaa Labiid ibnu Asam, nama gartee gurbaa gartee mana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi, ergamaa rabbii khaddamu, achirraa gartee rifeensa rasuulaa irraa salawaatu rabbi islaamu alayhi filtuu irratti gartee siirii godhe, fuudhee falfalatti godhee siiriitti godhee ergamaa rabbii rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi dhamaasee. Ergamaa rabbii waahii isarra buutu ni beekaa, haadha mana isaatii hojii itti daame moo itti daamnee maalii irraan beeku, immoo daawaa ni godhaa, quraana irra buu ni beekaa, ni tiise rabbiin gama kanaan. Duuba maal godhere? Siirii nama godhee bikuma siirii dhaqanii kan jeen dheyne rasuula islaami. Jibriil dhufee, Mikaa'el dhufee, maal ta'e gurbaan waliin jaan. Bar siiriitti godhanii, eenyutti godhe? Labiid ibnu Asami. Eessatti awwaale? Bika kanaa kanaati. Maaltu dawaree, maaliin hiikan? Laal, dhaggeeffadhu qajeelatti, maaliin hiikan? Quraana. Qul rabbinnaas, qul rabbil falaq itti qara'anii barsiisanii rasuula islaamii kana fi qara'i. Siirii quraanaan hiikan uktii. Quraanaan hiikan. Siirii nama godhe san bira dhaqanii hin hiikan. Achi dhaqanii gofi godhanii eegasii toobatan, wanni akkasiin dalaytu. Wanni akkasiin jiru. Kanaafuu namni siiriitti godhan quraanaan irraa hiikan, quraanatti qaraanii qara'anii gartee quraanni irraa hiika. Irraa hiikama. Akkas tanaafuu bika siiriin dhaqan abadan. Rabbi sanirraa jaalatu. Aamin aamin. Salaamu alaikum. Alo. Oh, Salaamu alaikum. wa alaikum salaam wa rahmatullah. Sheekh nagaa. Nagaa akkam? Alhamdulillah. Gaaffiin qaba Sheekh, yoo ijoollee namni ilma dhiiraatii fi hoggaa ilmoo harkatu. Ayyee. Haqiiqaa ilmoodhaa godhan san yoo gaafa ijoollummaa gaafa ijoollee sana osoo hin godhiniif yoo eega turan booda amal 2 3 booda godhuun ni ta'a. Wallaahi wan Ammas ta dhiiraatii fi ta intala ta dhalaadhaa haqiiqaan isaanii ta dhiiraa tokko kaan lama yan garaagarummaan isaanii maaliif? Ayyee duraan dursee. Gaafii lamata. Lama qaboo lama gaafattee. Taanin jalaa si deebisa dhaabbu dura. Takka siin ta'u. Jalaa hin deebisa dhaabbadhu mee taanin jalaa deebisa mee Haya. obs ni gaafatta akkasumatti hin cufini eeggadhu. Duraan dursee wanni jettee aqiiqaa gartee wayita qalan yoo qaniin dabre amal 2 booda amata booda amal 2 booda yoo aqiiqaa tanarraa qalan ooyii jette akkasii gaafiin ta'e. Akkas. Duraan dursee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi hadiisatti ijoollee aqiiqaa irraa qalaa. Haati arraan tana deessee yookaan dhaltee guyyaa torbaffaa yoo dhiira ta'e korbeessa 2, dubartii yoo ta'e korbeessa 1 jette shari'aan. Ti deebina sanii. Guyyaa torbaffaati. Guyyaan torbaffaa yoo isin dabre guyyaa 14. Guyyaa torbaffaa ta'ettu riwaayaa hadiis sayyaati. Riwaayaa Xabraanii irrattis guyyaa torbaa yoo isin dabre guyyaa 14. Guyyaan 14 yoo isin dabre guyyaa 21 hadiisa kunis. Kanaa alatti immoo baatii 6 booda, amata booda, amal 2 booda qawlii ulamaa'iiti. Ulamaa'iin akkas jedhan hadiisa gartee an hadiisatti akkasitti beeka. Hadiisatti akkasitti beeka. Ulamaa'ii irraa immoo warra gartee humaan qabu jee jira. Anti yaa hadiisa sitti hime hadiisni akkas jedha san biraa gali. Taani kootu maaliif ta dhiiraa korbeessa 2 ta'ee ta dubartii takka taate gaafiin ta'e akkas. Ayyee. Sanimi gaafiin ta'e. Eeruwa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yafaalu maa yashaa. Waan fedhe karaas godhaa. Tana gartee maaliif akkana ta'e irraan beeknu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala godhe hikmaa waan Rabbi godheef isaaf beeka. Rabbiin waan godheef isaaf beeka. Dhiira korbeessa 2 jee dubartii korbeessa takka. Waadaa tashrii shari'aadha akkasuma fudhatan. Allahu alam. Yoo godhuu baatanoo maaltu namarra jira? Hukumiin namarra jirtu. Dura gartee sunnaadha waajibaa sunnaadha waajibaa miti yoo qabaattee irraa qaltee bareeda. Yoo turees rakkoon qabu jechuu qabaatee rakkoon namata 2 3 4 illee yoo ta'e. No yeroo sani bara yeroo sanitti obboleessa yeroo sani yoo ati humaan qabaanne shari'aan sin dirqitu. Hadiisatti guyyaa torbaa guyyaa 14 guyyaa 21ti. Kanaa achi baatii 6 baatii 8 amata amal 2 qawlii jecha ulamaa'iitu akkas je'ee akkasii si jechuu jira bara obboleessa. Akkas. Baarakallahu fiik. Akkas. Taa'ee dabruu hin danda'a. Eh? Salaamu alaikum. Aw maal waliin dadhoytan. Salaamu alaikum. Waa dalagaa kaasanii. Salaamu alaikum. Baafadhu abbaa waa waliin dadhawaanu. Hello. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu Shee Anwaar? Nagaa fayyaa. Gaaffii tokkoon qaba. Ayyee. Gaaffiin sun uummata tokkotti nama tokkotu nu bira jira. Firqatun naajiyaan qabadhe jedha. Masjiida dhaqeen salaatu, masjiida jima'aallee naqu, masjiida jamiillee naqu. Firqatu naajiyaan qabadhee jira. Ee. Ayyee. Wagga nuti immoo waan adda addaa kana uummanni bebbeekaan kun ittiin haasa'ee itti mushriika warra jal'ataadha, itti mushriikaa jedha. Inni firqatu naajiyaa ifiin jechaa salaata masgiida hin dhaqu. Masjiida kun masjiida mushriikaatti hin naqu, warra mushriika jala bulanuu hin naqu jedha. Hai. Masgiidni fakkeenyaa dhaqa jettanii explain godhuu danda'a warra san. Warri masgiidaa san. Warra akkami? Maa warra imaama muazzina masjiidaatti fi imaama masjiidaatiin kaafinni warra masjiida kana azzaanuuni ati mushriika jedhaan. Maali nama keenyaa namni kun? Oromoodha. Nama keenya warra Dedoo irraa warra Jimmaa warra Dedooti. Ilmi baratee jira. Ilmi waa hedduyyuu hin beeku ilmi. Warri ilmi beekus isin amiira hin qabdan, warri amiira hin qabne akka sunnaa rasuulaatti isin mushriika, anaa miti kan isin jedhe, mushriikaa isin jedha. Hadiis daawaa waan adda addaa wagganuu dhaggeeffachise warri kun mushriika jedha. Nama salaatu kanaanuu mushrika jedha. Nama salaatu mushrika jedha. Nutoo kan amma kun daawaa warra fatwaarraa dhaggeeffannu ofumaa isaattuu namni kaafira namaan jedhu mataa isaattuu kafare jennaan, lakkii kanaaf warri sun ofii isaaniittuu mushrika warra akkan jedhanu nuun jedhama. وهذا خوارج wanni khawarijaat wanni kana sigalee khawarija dubbiin akkanaatun khawaarijaa waan akkanaa oofaa imaama masgidaatii fi mu'azzinaas mushrikaa kaafiraa duubaan hin salaannu, maali nuti firqaa naajiyaatii akkanaa kayfa arafa huwa dubbii khawaarijaati tuni. Isa dobbee isaa qorodhaa, dubbee isaa qorodhaa. Warra amiira qabna, warra Itoophiyaa keessaallee asitti nama Akkas. Sadii wayii jiranii kan madiraa wayii Isin amiira bakka dhaga'i. waluma sana walii galanii masjida naqanu, bakkuma nazaabaa hin qabne oosha hoolaa keessatti salaatanii. Dhaga'i, amiiruma maqaa dhodhooyinaan amiira maqaa dhadha'ee kaaniinis mushrika jennaan khawaarija jarri. Nuti amiira qabnaa, isin amiira hin qabdanii, akkana maali haadha dubbii gartee khawaarijaati, khawaarijaa firqaa khawaarijaa waan akkanaa oofa. الذين خرجوا على علي ورا علي بن ابي طالب كفر سيس الذين كفروا. Kan baafachuuf hin barbaade. Kanaaf iddoo marraa hedduu isinitti dawwallee dadhabne, bilbilli keessanillee namaa waama. Akkasi khalaas, firraa eegaa, firraa eegaa. Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Alo. آه. Waalaikum salaam. أيه. Akkam sheekana, nagaa? Fayya, alhamdulillah. Alo. Si dhagayaatti fuuf. Dhaga'ama. Eh. Sheekha, waan hunda duraa أحسن الله عزاكم jechuu barbaada. آه، ما شاء الله، أيه. Gaafii lama qaba sheeka. أيه. Gaafiin kiyya tokkichi gaafii gurbaan torbaan darbe gaafatu sanii gaafii natti taate waan dhagee booda. Gurbaan kam? Namichi tokko jaartii harka harma jaartii yoo luuge akkamii jedhee isin gaafatee ture. Namoonni gubraa kukkutanii dhiiraa harma isaanii qabdu irratti hedduu isinidhaa turanii. Ayyee, warra Footoo Feesbuukii. jechuun sagalee barkaateetti jechuu barbaada. Warra Feesbuukii. Ee. Aya, duraan dursee namni gartee harma jaartii luuguu danda'ama. Wanni kun gartee luugiinsuma gartee ta'anii akka ijoolleetti gartee luuganii miti wanni kun. Si galee? Uummanni akkasitti akkam fudhanne. Luugiinsa gartee ta'anii akka ilmoon isaa luuydu taa'ee luuguu miti, aanan luuguu miti. Isaan hin galle akkitti gurbaan gaafatee fi akkiin itti deebiselleen hin galleef ummataaf. Sheekh Muhammad Naasiruddin Albaanii gaafatan. Wayita qaqqabatee gartee dhungatee onni jiru harma isii yoo gartee haluugu taate, wayita qaqqabatu jechuudha. Akkamii jaaniin Albaanii rahimahullah gaafatan, aalima guddaa Useymiiniin gaafatan. Waan takka rakkoon qabuu jeen. Malee akka ijoollee xiqishootti harmaa haluuyduu miti. Amma si galtee? Duba sheekha, warra footoo kukkutee yaani Sa warri hidhaanii dhufanaanoo maal jettan sagalee keessan cinatti? Warra footoo duraan itti dubbanne, warri qoonqoo Feesbuukiif garte, qoonqoo Yuutuubiif gartee waan akkasii dalagu, Rabbi haa sodaatan. Dhumatti hangasu. Si galu jira? Warri qoonqoo gartee Yuutuubiif cicciree gartee akka fedhe nu godhu, Rabbi isaaniin gaafata. Gaafiin kiyya kana madaa, sheekha. Biyyi itti namni akka horiitti jiraatu jechuun horii gad ta'ee jiraatu biyya Suudii tana. Ammoo biyyi ulamaa'iin gurguddoon biyya teenyaa keessatti argamanis biyya kana, uummanni keenya maaliif beekumsa kanarraa qooda fudhachuu dhabe? Jechuun ulamaa'ii kanarraa maaliif itti siqanii waa barachuu dhabanii? Gaafa isaan deeman qofa maaliif dhaga'anii jechuu barbaade. Namni hedduun hin beekan isaan kana eessa akka jiraatanii. Ulamaa'ii hedduutu hafe, ammallee biyya kana keessa numa jiranii. Ijoolleen keenya hedduun illee hin dalaganii, manuma tatta'anii deemanii illee hin baratan. Isaan kanaanoo seekamee dhaamsa akkamii qabdaniif warra hin dalaganne, kan baranne, kan akkanumatti taa'ee horma dhalaan fidde nyaatu kana? Wallaahi, ani dhaamsa kana har'a khutbaa jummaa irratti dargaggeessaaf, "Yaa dargaggeessa islaamaa, hirriba keessaa dammaqaa," khutbaa jettu har'a godhee ture. Dargaggeessi keenya akka jirutti aalama guddila kana keessa jiru, ka afaan keenya dubbatu kana, ka Su'uudii jiru, ka biyya Arabaa jiru, ka biyya Faranjii jiru, ka Afrikaa keessa jiru, ka biyya teenya jiru, hirriiba guddaa keessa jirra. Har'a ulamaayii gurguddoo gartee aalima guddaa kana, aalimu duniyaa beekadhu, sheeku duniyaadha, ka har'aan tana gartee kalee du'e. Allaamatu Sheekh Mahammad Walloo jechuun Albaanii booda qixa isaa namni ilmii beeku hin jiru. Aalimni fedhe gartee si galee ummata keenyarraa qixa Sheekh Mahammad Walloo ilmii fannii cufa beeku, ka kitaaba ulamaa'iin barsiisuu dadhabde, ulamaa'iin teessee barsiisuu dadhabde, afaan itti wallaalte, inni adda baasee fi facaasee kitaaba baasee hodhaa deemaa karaa isaa jaan. Har'a gartee dargaggeessi keenya walaa ka biyya Su'uudii jiraate, bikka fedhe jiraate, hatta kitaaba isaatu dubbisee irraa fayyadamuu hin danda'u namni. Isa bira taa'ee qara'uu dhiisi. Hedduu nama naasisa. Dhuga akkuma ati jettee, biyya gartee Su'uudii kana keessa ulamaa'ee gurguddoo jira. Akkasuma fasaanni jira. Akkasuma keeyriin jirti. Biyya Arabaa tana keessa. Duuba Arabbiin gartee yoo irraa fayyadamin je'in, namni irraa fayyadamu hin jiru. Amma kitaaba isaa kana yoo gartee ati dubbifte, wallaahi ni ajaa'ibda. Gaafii feete bara adda facaasee nama lafa kaayu isa qofa arge. Tanaa sirriidha jee gartee murteessee daliilaan ragaa hojji kaayee deemu. Kanam tokkotti hin laallanne aalima jabaa. Addunyaan har'aan tanaa kalee gartee aalima jabaa dhabde. Arabni Tiwutara isaanii irratti akka ajaa'ibaatti irraa dubbachuu jiran. Hin jiru Araba keessa namni akkasii lugaa beeku. Afaan isaanii beeku. Qixasaa namni hadiisa beeku. Qixasaa namni aqiidaa akkasii beeku. Hin jiru. Ilmi isaa wanni ati itti madaaluu dandeessuun ilmi isaa kitaaba isaatiin. Dhuga akkuma ati jette, dargaggeessi keenya ulamaa'ii teenya hedduu jira, irraa fayyadamuun ni ulfaatti. Mee ati san dhiisi, ulamaa'ii gurguddoo irraa fayyadamuu dhiisi. Sheekota keenya gartee warra asirraa barsiisu. Sheekottii hedduu ta gartee sunanaa fi waan adda addaa barsiiftu irraa fayyadamuu jiranii. Fayyadamuutti hin jiran. Onlaayinittuu gartee moobaayil irrattuu haxaawaa irraas fayyadamuutti hin jiru. Taa'ee akkamiin fayyadamaa? Akkasii Rabbi nu haa qajeelchu, nu cufa gartee warra irraa fayyadamullee Rabbi nu haa godhu. Dhuga baanta haalli hedduu nama naasisaa akka malee gartee. Takka takka, sheeka, takkitti takka takka, sheeka. Aloo. Niin dhagayaatti fufi. Aloo. Si dhagaya, si dhagaya, itti fufi. Sheekha, takka dhaamsumaa ijoolleen keenya hedduun, maashaallah, ijoolleen dubartoota hedduu barnoota irratti hirmaatanii ni baratulleedha. Kan barannellee numa jira. Garuu ijoollee warri dhiiraa immoo ijoollee keenya hedduu warreen huruufaas ta'ee zikrii akkasuma maqaa rabbii fi quraanaa illee warran baratan kan tuffatu jira. Barnoota WhatsAppii, barnoota Zoomii, barnoota Facebookaa yoom gatteessanii barattanii nama namaan jee barnoota kanaan nama dhaaduu, nama xiqqeessuu, nama ittiin nama tuffatutu jira. Warreen kanaan maal jettan? Bareeda. Barnoota gartee Zoomii irratti arraan tana kitaaba gartee xixiqqaa aliifaa kana torbaanitti yoo kan fagaatee torbaanitti, torbaan 3, torbaan 4tti, baatitti nam 20, nam 30, nama gartee 40 garee adda addaa Zoomii tanarratti kitaaba aliifaa fixee quraana seenuu jira. Shamarraniis dhiirtiniis. Irra guddaan shamarran biyya Arabaa. Maashaallah. Hedduu jajjabaatanii jiran. Shamarran biyya Arabaa hanguma gartee kanatti namayyuu gartee maqaa isii balleessan, maqaa isaanii balleessan takka tokkolleen ciig ja'anii cirig ja'anii shamarran biyya Arabaan gahan. Waan si ajaa'ibsaa. Takka takkaan maqaa isaanii balleessa malee sababaa dubartii maqaa dubartii takkaa fi lamaa sadiini maqaan isaanii bada malee qixa akka dubartii biyya Arabaa diiniif dhaabbachuu jirtu, gargaaruu jirtu hin jirtu taakka jii. Talamadaa takka shamarran biyya Arabaa barachuu jirtus hin jirtu. Garee keessatti. Warri gartee ani waan arkeen himu jira, dhaggeeffadhu. Warri gartee barnoonni Facebook gubbaa, barneenni gartee Zoomii fi WhatsAppii faayidaan qabu maarree jee gartee tuffatu kun ifiifuu tuffatama. Namni diin rabbii barachuu tuffatu ifiifuu tuffatama. Nama baratullee nama tuffatu. Nama baratullee gartee hamilee itti kannuu dhiisee deemaa nurraa maal barattanii mija'uun wallaala. Wallaala, rabbi haa qajeelchu, akkasiillee rabbi haa qajeelchu malee shamarran yoo amma gartee baatii sadeen kana keessatti namni taphaa hanga koronaa kana keessatti nu lakkaa'u yoo jette garee adda addaa, garee ustaazonni adda adda barsiisan keessaa ta Zoomii, wallaahi gareen Zoomii akka malee gartee bu'aa guddoo fidu jirti. Gareen WhatsAppiitis jabaadhaa jennaa, warra gartee garee WhatsAppii keessa barsiisu ustaazota jabaadhaa, jabaadhaa. Warri Zoomii irra barsiiftan jabaadhaa. Gareen cufti jechuudha. Gareen cufti warri Zoomii irra barsiiftan jabaadhaa. Hedduu hedduu nama hedduu wallaalummaa keessaa baasu jiran. Rabbi jannataan isaan haa qananiisu. Ustaazota keenya gartee jabaadhaa. Inshaallah. Isin duuba jirra. jirra. Rabbi isin haa dheeressu. Akkas, inshaallah. Galatoomaa. Salaamu alaikum. Hello. Salaamu alaikum. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee. Akkam nagaa jirtan, Sheek? Fayya, alhamdulillah. Sheek, gaafii wayii isin gaafachuu barbaade. Ayyee, gaafadhu. Goddanyaa tiyya takkatu isiin Itoophiyaa jirti. Heerumtee abbaa warraatiin gargar baate. Erga gargar ba'anii waggaa dheeraa adda turanii garuu ilmoo jidduu lamaan jira, jidduu jaraa jira. Yoo jarri deebi'anii nikaa deebi'anii hidhachuun danda'ama? Maali? Yoo jarri ammoo walitti deebi'uu barbaadde garuu sheeka biyyaa yoo ulamaa gaafatani nikaa lamuu hidhamuu hin danda'amu jedhan. Ati akkaataa isaan itti walii kan naaf himuu dandeessaa? Akkaataa inni itti hiike. Oguma takka si hiike jeeni adda deeman mee akkatti hiike himi, akkatti hiikamte sirritti. Jechuun muluulleen beeku garuu hanga tokkoon beeka isiniif. Muluu yoo hin beekne duuba rakkoo kaa. Mee hanga tokkichaa beektu kaa akkami mee? Jarri otum jarri ani jechuun oduma. Oduma namaatiin wal gadhiisanii garaan osoo wal jibbuun taane oduma namaatiin kalaas jaarri si hiikee jedheen achumaan isiilleen ji'a 3 booda deemte biyya alaa. Si hiike jeeni. Deemtee egasiin galteellee nika hidhachuu hin danda'anii nika hidhachuun hin danda'amu jedhaniin. Mee dhaggeeffadhu. Haga isiin heerumtee deebitutti. Achii bikka tana hayyee. Inni si hiike jeeniituma isiinis ji'a 3 booda gara biyya alaa deemte. Ee. Akkasiimii? Ee. Inni achi dura hiikee hin beeku? Achi dura hiikee ni beekaa? Hiikee hin beeku takkama hiike. Takkuma hiike. Takkittuma hiike san isiin ji'a 3 biyya Itoophiyaa teessee achi booda kara biyya Arabaa deemte. Ee. Ee. Aaya ummanni waan jaaniin hanga Yeroo isin hanga deebitu ammoo nikaa dhaaphu kaa. Ummanni waan jaaniin hanga gartee dhiira biraa heerumtutti isa deebi'uu hin dandeessuu jaaniin. Akkasii. Ee. Aya ammoo laal waan takkaa jira. Adda sii baasa. Yoo gartee jaarsi kun amma dura yoo ka hiiku taate, ka hiike taate, uggu lama yoo ka hiike taate fakkeenya si hiike je'eenii waliin jiraatanii eega si rajaatu je'ee deeffatee nikaa lama hafaaf. Eega ammaas rajaatu je'e booda baatii jaafaa hojii ta'anii oduma wajjin jiraatanii wal lolanii ammaas si hiike yoo je'en lama kute ammaas rajaatu je'ee deeffatee ama tokko hojii ta'anii sadaffaa si hiike yoo je'en dhiira biraa heerumtu malee halaal hin taatuuf kun akkana. Kaan immoo ka isaanii kun akka maati jettutti si hiike jeeniiti ji'a 3 isiin teessee Itoophiyaa eega ji'a 3 teessee booda biyya alaa deeyxee biyya alaa feetu amma meeqa teesse biyya alaa? Ama meeqa teessee siin jee biyya alaa? Isin biyya alaa waggaa 2 teettee galte. Waggaa 2 teettee galtee wayita galtu kana walitti deebi'uu fedhan. Isin Egaa waggaa 2 teesseeti eega isiin galte booda walitti deebi'uu fedhan. Inni immoo guma takka hiike. Yoo guma takka hiike akka maati jettu yoo guma takka hiike. Gaafas gartee ji'a 3 teessee deemtee achii as jidduu amal 2 fi wayi ta'an amal 2 fi ji'a 3 yookaan amal 2 teesse. Amal 2 adda turan inni hiikee jechuun yaa'ee dhumee nikaan lameen. Amma maal godhu qabarree abban dhaqanii abbaan haariyaan nikaa godhuufi dande'a. Dhiira biraa heerumuun sharxii miti. Walii gallee amma? Yoo immoo kaan dura siin jeesan taate immoo adda hubadhu dura. Dura odoo adda hubadhu. Laa hin beeka akka nikaa maraa tokko qofa hiike inni. Maraa tokko hiikee ji'a 3 teettee biyya alaa deebite ammoo jarri walitti deebi'uu barbaadanii sheeka gaafannaan hin danda'amu hagasiin bakka biraatti heerumtutti jedhanii achuma dhiisanii yaani dawwattee gaafannaan jette. Akkasi abbaa. Si deebisne hanga sun. Itti himaa bareeda. Itti himi ayyee. Ayyee galatoomaa. Ayyee. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Gaafii qaba keessaa waa'ee iddila jedhamu fakkaata. Maayet. Hello. Gaafii qaba waa'ee iddila jedhamu tokko irratti. Alayhi salaam. Naa obsi mee gutakka. Iddila jechuun isin garaa mi'a akka Yookaan booda naa dawwale yaa booda naa dawwale. Ayyee. Maal jette? Iddirii yookaan shangoo. Shangoo. Iddiruma santu irra wayyaa. Iddiruma sanitti hin beeka. Shangoon maali? Shangoonis iddiruma. Iddirii mana taasii abbaan taate. Iddirima san shangoo yookaan shangoo iddirii afaan biraatti iddirii afaan biyya keenyaatti iddiriidhaan asitti immoo shangoo jedhan afaan biyya biraatti jechuudha. Aya shangoo Kanaaf iddirii. iddirii santuuyyuu amma haraami moo halaalii bakka jedhutti dhala qabdi beektanii. Dhala qabdi. Dhalli immoo haraama. Fakkeenyaaf amma dhala jedhamti isiin tun akkam jedhamti fakkeenyaaf liqii jira beektanii walirraa fa'a liqeeffatanii. Liqii kana immoo gaafa galchan dabalanii galchan. Maali shangoon tun iddiriin maali? Iddirii maali? Iddirii taaziyaati moo iddiriima akkana wali qabaman? Iddirii kana waa baay'ee taaziyaallee sargiillee fakkeenyaaf gizee sargii gizee hiqaa fa'atu jira, hiqaa irra fudhatanii ittiin fayyadamantu jira, gizee sargii gizee taaziyaallee yoo taaziyaa firri isii jalaa du'e waan kennaniiftu jira. Akkasi kunoo. Waan bakka san dheexxuun. Ta hiqaa fa'aa jira. Hayyee iddirii tana duuba kaafiraas islaamaas namayyuu wal keessa qabaame waliin. Laa, islaama bichaa walitti qaba. Islaama bichaa Ka walitti. Dubartoota illee fi dhiiraallee adda adda, dubartoonni walitti qaban, dhiirri adda qaban, dubartoonnis adda qaban. Hayyee. Garuu an ammoo wanti garaa na nyaatu, nama fakkeenyaaf yoo namni du'e qorii kennu minaaminni kun amma haraama ta'aa jira, haraama ta'ee dhufaa jira. Garuu immoo wanti irra caalaa na cinqu keessa san fudhachuu hin barbaade, nama mataa kiyyatti ofii kiyya fudhachuu hin barbaade. Ana bakka sargii santu bichaan na cinqe, gaafa keessaa bahe gizee du'aallee nama awwaalan jedhan yookaan waan itti walitti hin yaa'an jedhan, sin qarqaaran jedhan yoo keessummaa si dhufe. Amma maal gaafachuu Yoo feete? iddiri san keessa hin jiraatin. Amma iddiruma tanarraa gaafachuu Ana feete immoo moo? nan gaafachuu barbaade. Iddiri sanarraa gaafachuuf mee shari'aa Islaama keessa akkamiin laallamti? Awoo. Fakkeenyaaf yoo waa isaan iddiri san keessa Na dhaga'i. yoo liqeeffatte, kan waan liqeeffatanii ol dabarsitee kennite jechuudha, deebifte jechuudha gaafa deebistu. Qarshii Itoophiyaa 1000 yoo liqeeffatte 1100 gootee deebistaa? Ee, 1100 fa'aa godhee deebisa irra dabalee. Aya, tuni ribaadha. Duraan dursee tuni ribaa biraa gali. Iddiriin dura jirti shari'aa Islaamaa keessa. Wanni iddiri jaan hin jirtu. Taaziyaadha, maali maali maali, yoo aadaa taate malee nama du'ee, namni gizee du'ee dhaqanii awwaalan, warra gartee namni irraa du'e san qoonqoo ni geessaniif. Kanaa achi sharaa dhaabbatanii guyyaa 15 guutuu qoonqoo gartee afaan tuulanii fi guuruun hin jirtu. Hin jirtu shari'aa Islaamaa keessa. Taaziyaan guyyaa 10, guyyaa 15 gartee torbaan ta'aniis hin jirtu. Galee akkas. Tayyib, amma taaziyaan, amma tayyib, akka taaziyaan guyyaa 3n booda abiddi mana sana aaramuun hin ta'uu jedhan, yoo namni namarraa du'e. Kunoo akkamiin Hin ilaallama? jiru kaayee akkas hin jiru. Hin jiru. Yaani fakkeenyaaf osoo amma namni narraa du'e mana kiyya keessa ibidda aarsee, yaani waan adda addaa, nyaata adda addaa waan qalmaa wayii godhee keessummaa dhuftu ofirraa geggeessuu hin danda'u jechuudha. Waa godhachuu ni Akkam? dandeessa. Keessummaan maal gooti guyyaa 15, guyyaa torbaanii fi maal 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 si biraa gooti keessummaan? Namni kee du'e awwaalanii kalaas namayyuu adda deemu. Akkas. Hin jiru wanni Amma akkasii. biyya keenya nama fagootti jira, dafanii dhufanii. Dafanii hin dhufanii. Keessummaa si dhufte waan gootaaf. Haaya. Kanaa achi akkasi aadumaa bartun aadaa hin jiru shari'aa Islaamaa keessa. Namni duunaan awwaallaaniitu adda deemu. Haaya, inshaallah, galatoomaa. Galatoome. Iddiri iddiri. Salaamu alaikum. Alo. Salaamu alaikum. Alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Akkam, nagaa fayyaa? Fayyaa, alhamdulillah. Sagalee ol fuudhi. Ee, mootii dara yeroo baay'ee sirriitti dabalee barsi harkachuu hin dandeenye. Amma harkattee mire. Gaafiin qaba. Gaafiin biyya intalti takka osoo hin heerumin dura. Maa jette? Odoo hin heerumin dura gurbaa tokko yoo walitti dabalamte. Hin dhageessu? Siin dhagee, intalti takka odoo hin heerumin yoo gurbaa tokko dabalamte. Eega walitti dabalamanii hojii rafan booda nikaan godhamuu ni danda'a. Eega walitti dabalaman booda guyyaa 3 dhaabbatanii. Tawbachuu qaban. Hin ta'u. Hin ta'u. Tawbachuu qaban. Hin ta'u. Eega nikaa goone jedhanii kalaas jechuun Dhaga'i nikaa babba. godhame jedhanii Dhaga'i. abbaan nikaa godheefi. Dhaga'i, ni tawbatan. Isaan lachuu isiinis dubra yookaan gurbaanis dardara yoo ta'e, shari'aa Islaamaa yoo jiraatte 100 tumaman. Yoo shari'aan hin jiraanne tawbatanii adda fageessanii eega tawbatan booda nikaa godhan abbaa. Amma san nikaa goone jedhanii eega addaa yaa'an booda nikaa godhanii guyyaa 3 dhaabbatanii nikaa godhanii. Shari'aa sitti himu jirra bara ammaa. Shari'aa sitti himu jirra. Si galee? Nikaan san hin ta'u guutumattu. Akkamitti ta'a? Akkamitti ta'a? Odoon toobatin akkamitti ta'a? Namni zinaa wali godhee Beellaan achi booda heeru. odoon toobatin akkamitti ta'a? Achi booda karaa biyya Arabaa. Achi booda karaa biyya Arabaa dhufteeni. Akkasi abbaa. Halo. Haa? Silti taannee bara. Ta biraa qabdaa gaafii? Tanuma achi booda isiin addaa ani beektaa ji'a 3 wajji taanee addaa deemanii gara biyya Arabaa kanaas dhufte. Niqaasaatiin irra jiraa jettee faksii irraa goote. Faksii irraa gootee heerumte achi booda. Ayyee. Faksii irraa gootee heerumte. Niqaasaatiin irra jiratte. Nikaa shubha, nikaa shubha. Na dhageeffadhu, wallaalummaan godhame. Uummanni kun na dhageeffadhu. Uummanni kun wallaalummaan waan kana godhe, nikaan kun shubha jedhama. Inni hiikuu qaba. Hiikuu qaba. Nikaa isaan irra jirattee faksii godhuu dandeessu. Hiikuu qaba iyyee. Hiikuu qaba. Lannoo wallaalummaan godhe. Sihiiqe marraa sihiiqe siin qayyeenitiin marraa lama naaf halaal naaf haraam hiriyyaat yaalaal jeeni. Oguu marraa lama ni jeen jawaala irra cutte isiin ani ragaa biraan qabu dhutte. Bakka sii kennaan dhumatte hangasuma heerumuu dandeessi. Yoo inni sii kajee. Heerumuu dandeessi jechuun waan faksii gootu faksii waan irraa gootu. Ji'a 3 booda xaaraa 3 eeggattee heerumuu dandeessi. Eeganni akkas jeen booda. Eeganni akkas guyyaa inni akkas jeen irraa ji'a 3 xaaraa 3 eeggattee heerumuu dandeessi. Guyyaa inni jeen irraa heerumuu dandeessu. Isiin achi booda amma tokko ta'iseeti biyya Arabaa dhuftee heerumtee amma tokko booda. Bakka inni hiikee amma tokko booda heerumtee ni dandeessi. Hiikee jira. Inni marraa lama jeen kalaas niqaan isaarra hin jiru jechuudha. Irra hin jiru, irra hin jiru. Eegas hiikee jira. Akkam maatii jettu kana yoo ta'e hiikee jira kaa. Marraa lama jeeniiti akkasitti ragaa biraan qabattee irra cufte jawaal. Hanga sumaayyee saalaas. Ayyee galatoomshaan. Ayyee. Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullah. Akkam sheeka? Nagaa. Alhamdulillahi. Gaafii lamaan qaba. Sheeka, wanni haalli amma firqaa adda addaadha kan akka Habaashaa, kan akka Sufiyyaa jedhaniin fi kan wanni shari'iyyaa kan akka akraariidha kana. Warri amma akraariidha kana, mucaan tokko kan nu bira ture akraariidhani. Warra ahla sunnaatii fi warra sufiyyaa kanarra warra sufiyyaa wayyaadhe. Maaliif jedhee gaafiitti godhee naanu, warri ahla sunnaa kun nama abbadanii jedhe. Maali nama abbadan kan jedhan immoo wanni qabateeti isa amma nami gibira lafaadha kaffalu kana yeroo daldalaatti waan Meerra hundarratti deebi. gibira kaffalu kana qabatanii Suuta nama gabbaranii jedhe. Warri sufiyyaadha ammoo Suuta dubbadhu mee, adda baasa kaa. Suuta mee, suuta. Isaanii warruma jinnii gabbaru wayyaa jedhee dubbate. Intarneetni kee rakkoo qaba. Mee suuta adda baasi. Intarneetni kee barsi qaqqabu jira. Maali shabakaan kee sirrii hin jiru. Suuta dubbadhu mee, adda baasi mee. Namticha mucaa namicha mucayyoo akraarii kan ummata akraarii irraa warra amma akraarii kana hordofu tokkotu nu faana jira beektanii. Maali akraariin? Warra kami? Ummata amma akraarii warra amma shari'aadha firqaa addaadha jechaadha isaan amma. Ala sunnaa jenna, ala sunnaa wal jamaadha. Amma nuyi akka fakkeenyaatti immoo kan suufiyyaa kan jedhan fa'aa jira. Inni amma akraariidha isinin jedhu kuni warra amma gibira lafaa fa'aadha hin kaffalluudhaan kana isaan. Yeroo mootummaa fa'aan gaafate gibira lafaa kaffaluun hin jiru, haraami fa'aa jedhan. Warri akraarii kun akkas jedha. Akkas jechuu keeti. Ee. Aya. Ayyee. Amma bakka sanatti warra suufiyyaa kanaaf, warra suufiyyaa kana kan jedhu immoo warra aadaati isa. Warra aadaa kanaaf warri alassunnaadhaa kuni, warri alassunnaa nama gabbaranii, warri aadaadhaa kun immoo jinnii gabbaranii jedhee dubbataa beektanii. Warri ahlusunnaa nama kam gabbaran ja'a? Sababni inni nama gabbaran jedheef kuni waan amma warri alassunnaa gibira fa'aa yeroo suuqa fa'aa daldala waan hundaa godhamu kana gibira ummata mootummaatiif waan kaffalaniifu kana nama gabbaranii jedhe isa amma isaan gibira ofirraa kennan kana. Haya, warri suufiyyaa hoo maal gabbaran ja'a? Warri suufiyyaa gibiran kennan ja'a? Suufiyyaan gibiran kennitu jee? Warri suufiyyaadhaa gibira hin kennitu, jinnii gabbaranii jedhe. Isa nama gabbaru kanarra warra jinnii gabbaru kana wayyaa jedhe beektanii. Haya, warri kaanoo Abaashoo? Ahbaashoonni isaan gaa firqaan isaanidha. Warra amma ahbaashaa fa'aa kan akka shi'aa kanarra akka bal'inatti akka ifa nuu ta'utti ani kan hin barbaade isaan kan hin tuqe maleedha. Wanni anaaf inni irra wal dadhabne amma bakka sanatti isa amma ahlusunnaa fi suufiyyaa kanarratti. Nami biraamoo isarratti deeggaree akkam jedhee si'ete sirriidha jechi inni jedhe kuni, maaliif gibirri lafaa kaffalamaa naan jedhe jecha. Kanaafuu wanta namee bakka sanatti adda naa baasanii kan kana achiin namicha moo isa deeggaree isaan sirriidha naan jedhe saniifillee akkas sagalee keessan dhageessisee wanni isin isaan deeggartaniif hin jiru kan hin jedheeni gara afuuffadhe. Amma ani ofii kiyyaa barumsa qabaanne hamma wallaalli nu godhee diinni keenyaa waan takka nu hin goone, wallaala abbaan nu ajjeesesi. Haya. Fixattee? Ee. Suufiyyaan jinni gabbarti. Warri ahlusunnaa immoo gibira kannanii nama gabbaranii akkasiimi? Ee. Suufiyyaalleen jinniin gabbartu. Si galee suufiyyaan gartee jinni gabbartu hin jirtu. Warra suufiyyaa keessa kutee gartee gara biraa yoo taate malee suufiyyaan gartee jinnii gartee gabbartu. Warri gartee dhagaye warra gartee kitaaba taa'ee laalu ka gartee jinnii hojii waa laalu warra waa raagu yoo taate malee, si galee, suufiyyaan tana gayaan masgiida dhayxee masgiida rabbi gabbartuu jira. Haa aqiidaan gartee wal dhabdu malee. Si galee, warra suufiyyaarraa warra aqiidaan isaanii sirriin ta'inii jira, warra gartee akka Abaash rabbiin arshii irra hin jiru warra jiru. Suufiyyaarraayis warra gartee mooluda godhu. Warra mooluda godhu. Suufiyyaarraa warra gartee aqiidaa isaanii rabbiinis nu keessa jira, rabbiin bikkayyuu jira warra jedhu jira. Tuni aqiidaa. Aqiidaa gartee sirrii miti. Suufiyyaarraa warra gartee jinnii gabbaruu, warri jinnii gartee jinnii waaqalee wanni godhu warra waa raagu. Ahlusunnaan suufiyyaanis ahlusunnaanis namni dalagatu ka suufiyyaa yoo ta'es gibira numa kanna. Ahlusunnaanis gibira kannuma jirti. Si galu jiraami? Dalageessaa waan isin jiru. Abaashiis ganda keessa biyya teessee yoo ka dalagatu taate gibira numa kanniti. Si galee? Amma namni gartee waan kana jiru kawaarija gartee mootummaadhaaf gartee gibiran kanninaa. Dhuga mootummaa kaafiraa silaa aslitti ka shariyaan teenya jette dur kaafiraatu gartee zamana rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi dowlaa islaamaa keessa kaafirri gisee jiru ammaa islaamawaa ammaa gibira kannaadha. Yoon islaamoynu jedhan ta'anii gibira kennan. Amma immoo islaamni bikka deemutti biyya kaafiraatiif gibira kenna. Ameerikaan gibira irraa fudhatti. Si galee qabare qaraa ta'ettee. Afrikaan gibira irraa fudhatti biiti kaafiraa. Na dhaga'uu jirtaa mika ijoollotti? Nin dhagaa, nin dhagaa. Gibira fudhatti. Duuba ahlusunnaan yoo biiti biyya islaamaa taate, biyya islaamaa keessatti gibira warri kafalu ka yahudaa fi nasaaraa islaamaa kanna. Amma dubbiin faallaa taatee gibira kannitu malee isin dhiisan. Galee gibira kannitu. Kanaafuu ahlusunnaan gibira kanniti, nama gabbarti wanni jaamaan jiru. Nama gabbaruu jechuun nama san yaammachuu, nama sanii sujuuduu. Si galee amma? Naa galtee yaa'e. Tanaafuu. Gaafii lammataatiin qabaa. Gaafiin kiyya kan lammataadha. Dhiyoo tana gaafima irratti gaafatamee ture, namni masgiida keessatti addunaan na badeera, yoo masgiida kee jiraatan solaataan booda addunaan na badeera jedhee ka'ee yoo dubbateen hin jiru waan solaataa fi yookaan ammoo yoo namni bade maleedha jettanii turtan. Mee naa obsi kutakka. Aye. Ayee, maal jette? Ah. Maal jette, meera deebi? Ah, namni masgiida keessatti solaatee yeroo raatee addunaa yoo isa badee raate, namni addunaa agarta yookaan immoo fakkeenya wooma gaafima biraadhaa tokko yoo gaafate, ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam namtichi baadiyyaa tokko addunaa gaafatee nan rabbi isaan argamsiisin jettan jedheenii jettanii turtan. Ayyee. Sheeka, bakka sanatti namoonni tokko tokko jiran yookaan immoo imaamas tahee kaanis immoo nama immoo musaafira waa kadhatu faate solaatee yeroo raate naa rahmataa rahmata naa godhaa fa'aa kan jedhu jira. Kaan immoo masgiiduma keessatti imaamumti immoo lafaa ka'ee yeroo solaatee raate lafa baadiyyaa fa'aa irratti yaa ummata keenya, waan masgiida kanaaf barbaachisu tokko jecha, fakkeenyaaf kaan qur'aan bituu, kan akka masgiida ijaaruu fa'aa tahee maallaqa akkana akkana waliin buusaa kan jedhamu biyya tokko tokkotti ni jira. Mee wanni sun yoo akkamitti ilaala? Namni tokko rakkatee masgiida keessatti na gargaaraa yoo jee, hadiisaa jira. Masgiida warra abaluun rakkatee na gargaaraa, masgiidni kun rakkoo qabaa gargaaraa yoo jaan, ni gargaaran. Nama rakkatee dhufee, Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee ummata gartee qullaatti dhufe ka'ee ol ka'ee rifatee ummata kanarratti eenyu sadaqata jee sadaqaa irraa guureef. Ergamaan rabbi salawaatu rabbi islaam alee masgiida keessa dhaabbatanii immoo wayiin narraa badeen dhorka, re'een narraa bade, gaalaan gaala kiyya kabade namni harke jira, re'ee tiyya tabadde namni harke ni jira jee gaafachuun, sa'aa tiyya, moobaayil tiyya tabadde agartanii jee masgiida keessa kaanii himuu gaafachuun dhorka. Ilma kiyyaan narraa bade yoo jette immoo ni dandeessa. Nama gaafachuu ni dandeessa. Maal daliilfataniiti? Intaloo gurraatti masgiida gartee qareeytu. Duuteeti halkan keessa awwaalan. Kana ergamaan rabbi ol ka'ee intaloon gurraattii sana eessa kutte jeen. Bara kana duutee awwaallee. Yaaboo, maal natti himinaa jeen. Maaliif natti himinaayii jeen. Kasit dhaqee qabrii siis salaate. Nama tokko ka du'e, nama tokko ka dhabame, ilmoon narraa bade jettee masgiida keessa gaafachuu dandeessa. Nama rakkate immoo masgiida keessa kaatee ni rakkadhee na gargaaraa ni dandeenya. Akkasi. Amma si galtee dubbiin? Naa galte sheeka, barakataa galatoomaa. Asumarraan dhaamsa gabaabduu takka himachuu nan danda'a? Sa'a ufixxee barate. Dhaamsa gahaa himadhu, gabaabsi. Sheeka, waan biraatiin haaluma amma yeroo keenyaa kana keessatti. Rabbiin nu haa qajeelchu hunduma keenyaahu ummata keenya kanarratti xiqqoo takka du'aayii nu godhaa kan kana achiidha immoo ummanni keenya haalli inni keessa deemu jiruu fi wanni amma feesbuukaa fi maallee wallahi sheeka haala tokko tokko yoo laalle amma akka tokko tokkotti hanga namni addunyaa kanarraa yaa rabbi na fudhadhu jechuu bira gaheera jecha maali sheekoolii arrabsanii sheekooliin akkana sheekooliin akkasii gizee kan dhimma siyaasaatiif ture amma immoo maal irratti bobbahameera sheekoolii irratti nurra garagalaniidhan sheeka bakka kanatti du'aayii nuuf godhaa hundumti keessanuu kan kanaa achiidha immoo fakkeenya yoo fudhanne dhiyeengadda kana Hacaaluu Hundeessaadhaa gaafa du'e miidiyaan guutuu wama isaa haase garuu immoo rabbi rahmataa godhuuf rabbi jannata haa kennuuf sheeka keenya kaleessa kan dhabne namni takka waan sheeka Anwaarii fi Nuural Hudaa irratti darbe malee dhimma dhuunfaatti akka dhuunfaatti namni takka gadda isaaniitii mihi waan isaaniirra namni barreessee gadhiisee jiru warri waan isaanii beeku warri barumsa isaanii beeku warri waan hunda isaaniidhaa beeku ummata arabaa bichaan arge nama isaaniirraas akkuma isin jettu waan isaaniidhaa beekaa akka jettan ummata arabaa kana qofan argine nama waan isaaniidhaa haa ta'uuru asumaani dhaamsa kiyya asumatti hin gabaabsa isin irra dheeresse umrii nuu dheeradha kanaafetti rabbi umrii nuuf haa dheeressuuti wallaalaa keenyas rabbi nu haa qajeeshu hunduma keenyaafuu du'aa'ii nu godhaa isinin jedha. Jazakallah khair jazaa barakallah dhuga baanta namni arra wallisaan jabaan tokko yoo du'ee fi gartee namni biraa yoo du'e dachii garagala hada aalim kabiir ittillee naajamu gartee aalima jabaadha Sheekh Muhammad Walloo jechuun nama addunyaan guutuun girgirooytuufi nama gartee ulamaa'iin gamtaa Iraaq hay'atu kibaaril ulamaa Iraaq waraqaa baasanii gartee akka malee nama jaba dhabne jettee dubbatte. Ulamaa'iin gurguddoon addunyaa cufarraa duraan dursee Sheekh Muhammad Walloo jechuun sheekhu duniyaadhanni. Abbaan fedhe qixa isaa namni ge'u hin jiru. Abbaan fedhe ilmii qixa isaa namni qabu hin jiru asrii tana. Asrii tanatti ilmii qixa isaa namni qabu hin jiru laayuu jette. Tanaafuu abbaan fedhe dubbatee dubbatu baatee dhiira namaati inni. Dhiira namaati. Dalagate akka ajaa'ibaatti. Rijaalun fi kulli fanni inni dhiira gartee fannii cufa lugaa arabaa jettamoo hadiisa jettamoo musxalaa jettamoo ilmii rijaalaa jettamoo aqiida jettamoo namni qixa isaan jiru abbaan isaatis akkasuma aalim waa ammaa dhugaadha nama qadrii namaa beekuu gartee waan kana dubbata Kanaafuu Allaamatu Sheekh Muhammad Walloo jechuun laa yuujad aalima akkasii hin jiru. Aalimni akkasii hin jiru. Ka gartee ajaa'ibatti tiwutara biyya Araboonni ulamaa'iin gartee Arabaa akka malee irraa dubbatte kitaabni isaatu ragaadha. Qixa isaa namni dalagate illeen hin jiru. Qixa isaa namni nama barsiise illeen hin jiru. Kanamayyuu kitaaba isaa dubbisee akka malee irra gartee ajaa'ibee aalima guddaadha. Naftakhiru bihi ittiin gartee boonnaa dhiira ajaa'ibaati. Kuni gartee al Itoophiyyi kuni dhalootumaa Itoophiyaa fi Walloo ta'e malee kuni Araba gartee aalima Arabaati. Akkas jedhe tokko. Akkas jedhe aalima gartee addunyaa aalama guddaati. Kanaafuu dubbiin isaa Rabbi jannataan haa qananiisu. Rabbi gartee ilmaan isaatii fi warra cufa gartee Rabbi haa sabbarsiisu. Baarakallah jazaakallah khairillah. Maayee naa galatooma umrii naa dheeradha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salam Sheekh. Nagaa. Sheekha gaaffii qaba. Ayyee. Gaaffii kiyya sheekha xinnoo dheeraadha. Uummanni safara keenya amma guutummaan guutuutti iyyuu yeroon biyya jirutti nama tokkotu jira. Namni kun nama jarri akkas. Maal jetta? Nama jarri sayyidii jedhanii fakkeenyaaf nama tokko. Sayyidii jedhanii nama tokkotu jira. Nama jarri hin zayyaruu, hin guggufuu fi nama kana hin abbadu, nama Rabbiin abliyaan anbiyaan jaallate jedhanii jara kanaaf. Nama ambiyaan jaalate. Namoonni safara keenyaa jechuudha. Abeet. Abeet dubbiin tee adda bahuutti hin jirtu bar. Sheeka akkan jedhe nama tokkotu jira, nama yaani nama jara sayyidii jedhanii kan namoonni akka suufiyyaa jedhan tokko kan jara kana jara sayyidiidha, jari kun nama rabbi jaallatee, nama ambiyaan ablihaan jaallatee, nama kana hin tuqinaa jedhanii kan jari zayyaran hin jiru. Haya, nama akkamiin inni salaata? Aalima sayyidiin kun kan uummanni zayyaru kun. Sheeka gaa Allahu alam egaa salaata kana salaatuu dhiisuu jaraa gaa ani hin beeku. Haya, maal beekta? Mee himi, ati waan beektu himi mee. Amma nama kana sheeka ganda ganda keessa jiru, firoonni jaraas jiranii yaa fa'i jedhu kan jarri dhaqanii achitti namni yaa kana afur dhaqe akka nama makkaan ziyaaraa tokko dhaqeetii jedhanii waggaa Namni ziyaaraa sayyidii dhagaye obsi mee, obsi. Sayyidii kana bira namni ziyaaraa dhaqe akka nama makkaa ziyaaraa dhaqee akkas jedhanii. Eeshee. Akka nama makkaa dhaqe, akka nama namni afur yaa kana namni afur dhaqe akka nama hajji dhaqeetii, akka nama ziyaaraa dhaqe makkaan jedhanii tuyyuu dhaqu. Yaa kana yeroo arafaa yennaa dhaqanii dhufanii namoonni dhaqanii dhufan mana keessaa hin baanu, zamzama jedhanii fidanii dhufuu, zamzama kana bishaan itti dabalanii namaaf hin kennu. Jarri kunis firri jaraa saba ganda keessas jiru hin zayyaramu. Eessa biyyi tun? Namoonni kun yeroo achi dhaqanii dhufan. Eessa biyyi kanaa kun? Eessa? Eessa biyyi kanaa kun? Eessatti? Eessatti biyya kanaa kun? Eessatti? Karaa kam? Jara kan biyyi aanaa dhuma godinuma Jimmaa ta'ee ka'ee. Godinuma Jimmaa keessa? Wanti kun. Akka dirree Sheek Hussein kaa Joohara gartee bishaan zamzamii fi biyyee gartee onni ta dirree Sheek Husseinii walitti akka hayyee. Ay, Jimma keessaas akkanaa jira, dubbii ajaa'ibaa. Immoo beddeen jarri dhaqan kun karaa beddellee natti fakkaata, karaa beddellee keessa bahamee dhaqama jedhan, maaliin beeka? Maaloo, dubbiin akkanaa kun duuba hayyee. Sheeka gaa jarri kun amma fakkeenyaaf ilmaan jaraa jechuudha, ilmaan jaraa bibbicuutu jiru akka warri hin fuudhin jechuudha. Yennaa horii fakkeenyaaf amma namoonni safaraa kun, namni gandaa kun yoo isaanii abaluu waamaatii waan akkasii fidee dhufuuf jedhan, biyyi keenya jechuudha, namni safara keenya sangaa qindii ofii dhaqaa, sa'a geessaa, hatta miskiina si waan nyaattee bultu mana hin qabne fi ilmoo ofiitti waan kennitu hin qabne ishiidhaa hin kennu, jara kanaaf geessa jechuudha, waan qabu jechuudha. Wallaahi kana mee waan gootu ati waan kana qacolloo yoo baruu feete ulamaa'ii gartee Jimma jirtu isaan gaafadhu inshaallah, qacollotti isaantu beeka qacollo. Sheek, achirratti wanti hin gaafachuu barbaade waan biraatu hin taane, amma nu yeroo ijoollummaa yeroo taphannu, yennaa mana barumsaatti fayyadnu, nama kana jara kana duuka ijoolleen hin deeman, hin kolfanii. Yeroo fakkeenyaaf namti kun ijoolleen kun yeroo zayyaran, yeroo nuti kolfine, hin kolfina, hin tuqinaa, jarri nama rabbiin jaallate, nama rabbiin ulfeeffatee jedhu. Namni rabbi jaalatu yoo masgiida taa'e, masgiida salaatu, ilmii baratu, sigalee awliyaa jajjabduun, awliyaa akka gartee amma ulamaa'ii duutee tana tabeeynu nuti. Awliyaan jari rabbiin jaalatu. Awliyaan namni rabbiin jaalatu, ka sahaabaanis jaalattu, ka ummanni muslimaa cufti jaalatu. Sigalee awliyaan rabbiin jaalatu. Ulamaa'ii gurguddoo akkam gartee nurraa du'ee gartee akka Sheeka Mahamad Walloo kana fa'a, ulamaa'ii gurguddoo. Sigalee malaan warra akkanaa kana warri rabbiinis jaalatu, ka uummanni illee jaalatu, warri sirrii warra akkanaati. Kana achitti gartee kajimaa afaan guuttatee gartee usee girgiraa qabsiifatee beera if cina guuree gartee wanni jiru, wanni akkasiin jirtu. Wanni akkasiin jirtu san hin dalaytu. Akkas. Wallahi sheek, dubbiin kun hedduu baay'ee tokko na yaaddesse ana wallahi. Si yaaddeesse? Amma gidoo kootitti iyyuu yeroon waan akkasii kana namootatti dhufu beeksisa koo hiriyaa koollee yoo dhoowwe, hin beektu, ati waan kana eessatti beekta, amma biyyaa baasaniitu waan hin taane dhageessanii jedhaniitu iyyuu jedhu. Allahu alim egaa waan kana. Waabiidha siin jedhanii? Waabii siin jedhanii biyyaa baataniituma waan biraa fiddanii. Sirri, ati jabaadhu, ilmii tee baradhu. Ati warri ifiifuu siif gala, warri san waan isaan dalaganii, ati tooyida baradhu. Warra san immoo yoo dandeeyse kacoollotti adda nuu baasi yeroo biraa. Hayaji waan takka takkatti yeroo biraa adda nuu baasi. Sagalichi kee kunis adda namaan bahu yeroo biraa. Inshaallah. Inshaallah, akkas godhi inshaallah. ልብ ያለው ልብ ይበል jette. Aya, deema abbaa nageetti. Last ayyee jara keenya duuba akkasii nuti owliyaa jabaa katti beeynu aalima guddaa ka ummata fayyadu, ka ummataa kitaaba baasu si galee sani beeyna. Nuti ka gartee beereef bira guuree girgiraa guddoo gartee dibaanatti naqee teeysannarra dhiisaa jedhu, gartee jannata kopheen seentanii si galee jedhu kana, warra akkanaa kanan beeynu, warra akkanaa kanan beeynu. Nuti gartee awliyaa Rabbii, warra Rabbii, ulamaa'ii gurguddoo, warra gartee dhagee Rabbi gabbaru, warra sani akkasii. Aalima keenyaa Rabbi jannataan haa qananiisu. Wallaahi Sheekh Muhammad Walloon nama gartee silaa baatii guutuu, amata guutuu haasawani, amata guutuu, nama amata guutuu haasawani. Abadan abadan namni kana waa beeku haafid haadha kompiitar jedhan, gartee kompiitara jedhanii sammuusaa taphatiniin nama akkaan gartee hadiisa kana haffasee, hadiisa kana gartee sanadaa hojji, waa cufaa hojji, xabiiba gartee doktora, xabiiba hadiisaati yani doktora hadiisaa, hadiisa da'iifaa fi sahiha gartee warra fuunfatee beeku, warra kana fuunfata, warra waa fuunfatee bara boo kun waan akkanaati, kun akkanaati, kun muka akkanaati jedha. Ummanni fuunfatee beeka. Haadha xabiiba hadiisaati Sheekh Muhammad Walloo jechuun nama gartee silaa amma ammatti dubbatani taa'ee boo'e. Duuba doktorri, Doktor Riyaad Ibnu Sa'iid nama jedhamu, aalima guddaa, bara dheengaddaa Sheekh Muhammad Walloo bira dhaqee akkana wajji taa'ee, "Sheekh, akkami wayyooytanii, akkami jirtanii?" Akkana kana anuu dhaqee ilaalee ture. Gaafaan gartee soomana bara dheengaddaa jechuudha, ka dabre kanaami kaan gurbaa isaa gartee saayikilaan deemeeni masgiida fidee kursiirra taa'ee sheekni salaatee deeme. Hin dubbatu. Nasiibni yeroo nuti gartee isaa argachuu dandeenye yeroo inni hin dubbanne, dubbachuu hin danda'u. Doktorri haasawaa dhorke. Sheekh Mahamad Amin Karrootis dubbachuu hin danda'u. Sheekh Amin Karroo immoo jala siitee yoo ati waan Oromoo itti haasoyte lafaa ol ka'ee siin haasawu akka ajaa'ibaatti. Si galee waan Oromoon akkana taatee akkana kan yoo itti dubbii Oromoo tana gartee inni hedduu gartee tanaa jecha biyyaayis waan beef hedduu gartee lafaa ol utaalee siin haasawu Sheekh Amin Karroo. Sheekotiin lachuu hin dubbattu. Doktoraa dhorkaa dubbachuu. Kana duuba Sheekh Muhammad Walloo, "Yaa Sheekh, akkana akkana, Tirmiizii kamii?" Ni booye jee. "Yaa boo Rabbi du'aa naa godha akkaan Tirmiizii kana fixuu laal. Tirmiizii kana akkaan fixuu, kitaaba Tirmiizii jechuun mujallaa 15 moo 14 toora kanaan gahee fakkaata." Karan mure booyee gartee. Idan duuba ulamaayii akkanaa qabdi. Oromoo yoo ulamaayis numa qabdi, yoo hayyuutis numa qabdi. Isiin shirkii irraa yoo gatteeyse malee, si galee, shirkii irraa adaba gootee wal saaxiluu yoo dhiifte qofa furmaata harkatti isiin. Akkasi dubbiin isii. Jaalattee jibbitee shirkii dhiisi. Wal saaxiluu dhiisaa, wal arrabsuu dhiisaa. Abbaan fedhe yaadaan abbaa fedhe waan fedhe haasa'u. Hattu, maarre, jinni, ajjeesaa, maarre, si nama ajjeesaa. Si taargaa namarraa fuudhaa. Si Oromummaa namarraa fuudhaa. Dayyuusa, gowwaa, gowwaa uumaan beeyne. Gowwaa uumaan beeyne. Idan baradhaa. Barnoota duniyaan qabdan, barnoota gartee wanni hin qabdan keessaa warri Facebook. Warri Facebook. Itti yaada waan dubbattan, itti yaadaa dubbadhaa. Baradhaa ilmi, baradhaa barnoota duniyaa, sigalee akkas. Kanaafuu nuti akkana ulamaayis ni qabna, hayyuus ni qabna, maarrees ni qabna, piroofeesara ni qabna, doktora ni qabna. Waan akkasiin gootu laa yanfa'uka, sin fayyaddu, sin fayyaddu. Tilka ummatun qad khalat. Dalagatan kutan isaan, ati immoo dalagachuu si barbaachisa. Dargaggeessi kee sigalee ka mataa baakaa ni qabna, ka kofoo ciramtuu uffatu ni qabna, maraattuu ni qabna, maal akkami fayyifannaa tana yaadi. Sigalee akkatti fayyifattu yaadi. Dardara kee ka baakaa gartee baakaa bakuuk akkamitti gartee rifeensa sirri ciratee. Salaata masgiida galchinaa yaati. Achi booda gartee shirkii kamit dhiifnaa yaati. Yoo shirkiin dhiifne teeteetuma abbaa jaalattee jibbitee. Naguma laffaata. Naguma laffaata. Deemtee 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 akka warra Yaajuujii fi Maajuuj qotanii goda qotanii qotanii boruchi baana hanga hafe boruuf hin nagisee ja'an haaree deebitiif. Haaree deebiti. Akkas nu godhuu jirtan isin. Shirkii jala hafuu diddanii wahaa kadaa jara keenya nagayatti shirkii irraa fagaadhaa. Yoo shirkii irraa hin fagaanne hisaaba keenya laaftumatti harkannaa. Firoona wanni halaakee shirkii. Sigalee firoona wanni halaakee shirkii. Anaan Rabbi jee. San gubbaa warra gartee siirii gartee wanni godhu. Sigalee warra siirii falfala godhu. Warri falfala gartee firoonaaf darbuu deemu bi'izzati firoona jan. Irree firoonaatiin gartee siirii darbina jan. Muusaa injifachuuf meedaa irratti beekadhu kilaba ajaa'ibaati. Isaan kilaba hedduu. Nabila Muusaan kophaa dhaabbata. Ulee qabatee dhaabbata. Isaan maal jaan bi'izzati firoona jan. Irree firoonaatiin gartee darbine jan ni moonaa jan. Irree firoonaatiin moonaa. Shirkii gubbaa jechuudha. Achitti bishaan gartee daaraa ta'anii achitti isaan injifatamanii Nabila Muusaan isaan injifate. Karabbii tokkicha qabatu. Ulee takkittii darbee hidda gartee wanni isaanii cufa gartee liqimsite uleensaa. Hakadaa namni shirkiin deemu laa yuflih. Sigalee Rabbiin toohiidaanuu ummanni tokko haa ta'u hin jenne. Ati shirkiidhaan ummanni tokko haa ta'u dhamaa gowwaa barate waan akkam beektu. Waan akkam beektu biraa galee abbaa Rabbiinuu sigalee toohiida irratti osoo feene ummata tokko goonaa jee Rabbiin. Koo tokko godhi gaayyee ummata. Balaa qalaa waliin qabadhu nuti maarree zamanni maarree tokkummaadha maarreen akkanaa tana malee hin taatu. Ay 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 akkuma sii galti dhiiroo. Abbaa toohida irrattuu namni tokko hin taane. Sigalee osoo feene jee Rabbiin ummata waahidaa goona jee nama tokko goonaa jee Rabbiin. Ummata toohida irrattuu tokko hin ta'in ati shirkii irra tokko godhuu feeta. Shirkii irra tokko godhuu feeta. Hin gowwoomini rafii deemti qotti yaadime. Rafiitti yaadi. Shirkiidhaaniin tokko godhaa ummataan tokko godhaa kijiba. Nam tokko tokko hin gootu. Kijiba. Haati tokkoon godheettee jala fiidus sigalee kan mushrikaatis hin jaalatu kan nasaaraas hin jaalatu tokkos hin jaalatu. Maal fiddaayyee abadan tokko hin gootu. Borullee iftaanillee amata dhufullee amata achi aanullee ganaallee tokko godhuu hin deessu. Tooyida Rabbii irrattuu tokko hin taane. Rabbiinuu ummata kana silaa tokko godhuu fedhe tokko godhe itti dhiise Khaaliqni gartee. Sigalee kaan firqaa adda addaa kaan firqaa adda addaa kaan Rabbiin hin jiru jaa kaan Rabbiin ni jira jaa. Osoo feene ummata kana tokko goonaa jee Rabbiin. Ummata Rabbiinuu akka isaan tokko ta'an akka tokko gartee wanni hin taane hin feene. Ati shirkiin gartee tokko godhuu feeta. Hin jiru abbaa. Wanni akkasii hin jiru. Nam tokko gartee tokkoo miti. Cufti adda adda abbaa. Tokkummaan hin jirtu wanni kanaatti. Sigalee waan Rabbi jibbuun tokkummaan hin jirtu. Jaalattee jibbitee walaa sheekha walaa shariifa walaa qeesii walaa maalii walaa walaa. Walaa walaa. Hin jiru abbaa. Gali biraa. Tokkummaan gara saniin barbaadoo jette fashalte kazabta kijibdee kijiba guddaa kijiba guddaa. Shirkiidhaan tokkummaan barbaadin toohidaanuu tokkummaan dadhabamte. Sigalee toohidaanuu tokkummaa nama sirri barate qofaa fudhate. Nama sirri barate qofaa fudhate. Sigalee firqaa meeqaa jira? Akkadaa kana duuba ati gartee nyaataa fi hattuu fi gantuu fi cufa walitti qabattee nuti tokko wii way kijiba. Bismillaahi rahmaani rahiim. Aboo obboleessoo kijibni gaarii bara. Asumas yoo hojii tokko jee shir jee achiin gartee waan biraa dalaga. Eenyu tokko? Eenyu tokko? Mee kunoo mee maal fidde tokkummaan ta'e? Daran adda si bittinneessuu malee. Le'annahu shirkiidhaa xinxilii analyze godhi abbaa. Cinqii nun kaayini. Nagayatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.